Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen dhiifamaa fi tolummaa isaa nuuf baayisee waaqayyo abbaan keenya akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaa fi dhiifama isaatti eegee tiksee hanga sa'aatti kan nu ga'e maqaan isaa qulqulluun guddaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u sagalee kana kan dhaggeeffattan maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam bakka adda addaa kan jirtan hundumti keessan akka sa'aatii bakka jirtanitti nagaan isin gaafadhaa. Akkam bultanii, akkam ooltanii, akkam galgalessanii. Ameen. Galateeffamuu nama uumaa keenyaa, Fayyisaa keenyaa, Sillaasee kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota ergamoota isaatiin afaan qulqulloota abbootii keenyaa, afaan moolii keenyaa yeroo hundumaa kan galateeffamu nu birattis guddaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa, haadha dhundhuma keenyaa, qulqulleettii dubroo Maariyaam, qulqulloota ergamoota Waaqayyoo, qulqulloota abbootii keenyaa, farmoolii keenyaa, hunduma isaaniidhaaf akka kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaa inni maatiiwwan Waaqayyoo barumsa keenyaa koorsii qo'annaa kitaaba qulqulluudhaan boqonnaa sadaffaa eegalle akka turre ni yaadatama. Boqonnaa kanaan guyyaa darbe kutaa lammaffaa kitaabolee seeraa kanneen jedhaman tarree seen tokko tokkoon ilaaluudhaaf yaallee irraa jechuudha. Arras akka fedhaa fi ayyaan Waaqayyootti isuma kanatti dhufuudhaan kutaa sadaffaa barumsa kanaa kan ta'u kitaabolee seenaa kan jedhamu kan eegallu kan ta'u jechuudha. Akkuma yeroowwan darbanii Waaqayyo abbaan keenya har'as nu gidduutti argamuun fedhaa fi eeyyama isaanuuf haa ta'u. Egaa guyyaa irraa kan ilaallu kitaabolee seenaadha. Jalqaba barumsa keenyaan akkuma eegallee kitaabuleen kakumoo fa'a bakka afuritti akka isaan qoodaman ilaalleerra. Kan jalqabaa kitaabilee seenaa, kan lammaffaa kitaabilee seeraa, kan sadaffaa immoo kitaabilee ogummaadhaaf faarfannaa, kan afuraffaa immoo kitaabilee raajii akka isaan jedhaman tarreessineerra. Isaan keessaa qoqqoodama kan jalqabaa kan ta'u kutaa seeraa kan jedhu kitaabilee shan isaanii raawwanne. Amma immoo kitaabilee seenaa kanneen jedhaman kutaa lammaffaa ilaaluutti jirra jechuudha. Egaan kitaabuleen kun kitaabulee seenaa jedhamanii moggaafamaniiru. Maaliif akka jedhanii moggaafamanii kan jedhurraatu yeroo eegallu salphaadhumatti qabiyyeen isaanii bal'inaan maalidha? Waa'ee seenaa saboota Israa'elii fi mootota isaanii bara adda addaa turan kan seenessu waan ta'eefidha. Egaa kitaabni kun waa'ee isaanii yeroo seenessu waan qabiyyeewwan adda addaa of jalatti qabatee ni jiraata. Isaan kana gabaabsinee hubannoodhaaf akka ta'utti yeroo keenyu qabiyyeen isaanii gabaabinaan kana fakkaata. Kan jalqabaa gosoonni Israa'el 12 isaan jechuudha. Iyyaasuudhaan qoqqoodamanii lafti isaaniif kennamu isaaniidha. Egaa seenaarraa akkuma beeknu saboonni Israa'el biyya Gibxitti deemuudhaan waggoota ta'e erga jiraatanii booda gaggeessummaa Museedhaan biyya sanaa ba'aniitu galaana Eertiraa ce'anii gammoojjii Siinaa turaniiru. Museen karaatti du'eera akkuma beekamu. Kana booda Iyyaasuun bakka Musee bu'uudhaan saboota kana galaana Yordaanos ceesuudhaan gimbii Yarikoo caccabsee darbisiisuudhaan saboota kanas negedii 12 isaaniidhaaf maal taasiseera? Lafa isaanii qoqqoodee kenniiraaf jechuudha. Taanee kan jiru immoo du'a Iyyaasuu booda Waaqayyo qondaaltota adda addaatti isaan saboota kana kennuusaadha. Egaan Iyyaasuun akkuma du'e akka Iyyaasuu akka Musee saboota kana kanneen gaggeessan namoonni tokko tokko raajonni filatamanii turre. Ittuu yeroo sanatti maal ture? Waaqayyo yeroowwan adda addaatti qondaaltota yookiin immoo kanneen humna qaban kanneen murtii kennuu danda'an namoota akkasii naannoo nama 13 kanneen ta'an kaasee yeroo adda addaatti saboota gaggeessaa turan isa kana barumsa keenya gara fuulduraatti bal'inaan ilaalla. Kan biraan immoo Saa'oliitii hanga Salomoonitti waggoota 1120 osoo addan bayiin saboonni Israa'el tokkummaadhaan jiraachuu isaaniiti. Egaa saboonni Israa'el biyya Gibxi keessaa erga ba'anii booda tokkummaadhaan hanga bara Salomoon qofaatti kan isaan jiraatan. Kana booda bara Roobi'aam bakka lamatti qoodamaniiru. Nagadiin gosoonni 10 bakka tokkotti Israa'el jedhamaniiru. Gosoonni 2 immoo bakka tokkotti Yihuudaa jedhamaniiru. Kanaafuu isaan kana bal'inaan bakka isaatti ni ilaalla. Kitaaboleen seenaa kun seenaawwan kana qabatanii ni argamu jechuudha. Booda saboonni kun sababa cubbuu isaaniidhaaf Waaqayyo dabarsee diina isaaniitti isaan kenneera. Israa'el kanneen jedhaman gosoota 10 sana harga gara biyya Asooritti akka isaan boojiyamanii. Warreen Yihudaa jedhaman nagadiin lamaan sun immoo gara Baabiloonitti Naabukadnezar akka isaan boojiyaman taasiseera Waaqayyo. Innaa seenaawwan kun bal'inaan bakka isaatti qabatamanii waan ta'eef bakka isaatti bal'inaan kan ilaallu ta'a jechuudha.
Walumaa galatti egaa kitaaboleen seenaa kun baay'inni isaanii 17 dha. 17 dha. Kana barumsa keenya boqonnaa lammaffaadhaan tarreessinee ilaalleerra. Tarii obbolaawwanii barumsa kana kutaa kanarraa kaasuudhaan yookiin boqonnaa 3ffaarraa kaasuudhaan barachaa jirtan yoo jiraattanidhaaf akka haaraa isinitti hin taaneef kitaabolee kanammas irra deebiidhaan ni tarreessinaa jechuudha. Kitaabolee seenaa 17 kanneen jedhaman isaan armaan gadiiti. Kan jalqabaa kitaaba Iyyaasuudha. Kan lammaffaa immoo kitaaba Qondaaltota Afaan Oromootti appilikeeshinaa warreen kan kitaaba Abbootii Firdii jedhaniiru. Sadaffaan kitaaba Ruttidha. Afuraffaan kitaaba Saamuul 1ffaa 2ffaa. Shanaffaan immoo kitaaba Moototaa 1ffaa 2ffaa. Jahaffaan immoo kitaaba Oduu Oolmaa 1ffaa. Oduu Oolmaa kan jedhu Afaan Oromoodhaan seenaa baraa jedhanii kan kanidha. 7ffaadha kan jedhu kitaaba Oduu Oolmaa 2ffaa fi Kadhannaa Minaasee. 8ffaan kitaaba Kufaalee, 9ffaan kitaaba Henook, 10ffaan kitaaba Izraa 2ffaa fi Izraa Suutu'eel, 11ffaan kitaaba Xoobiit, 12ffaan kitaaba Izraadhaa fi Nehimiyaa, 13ffaan kitaaba Yoodiit, 14ffaan kitaaba Asteer, 15ffaan kitaaba Meeqaabiyaan 1ffaa, 16ffaan kitaaba Meeqaabiyaan 1ffaa 2ffaa 3ffaa, kan xumuraa 17ffaan immoo kitaaba Yoosef ilma Kooriyoon kanneen jedhaman kun 17 isaanii kitaabulee seenaa jedhamu. Egaan barumsa kanaan guyyaa irraa kaasnee gara fuuldaatti kanneen jiran jechuudha. Kitaabulee kana tokko tokkoodhaan qabiyyee isaanii duukarra ilaalaa kan deemnu ta'aa jechuudha. Bu'uurma tartiiba kaawwameen kitaabni taanee jiru kitaaba Iyyaasuudha kan jalqabaa jechuudha. Kitaaba Iyyaasuu ilma Nawwee. Ilma Nawwee kan jedhame Iyyaasuun maquma abbaa isaatiin waamame ilma Nawweeti. Iyyaasuun biyya Gibsiitti kan dhalatedha barumaa saboonni Israa'el biyya sana turan jechuudha. Erga sanaa booda Musee fi Aroon yeroo isaan saboota kan gaggeessuudhaan ba'an inni isaan duukaa ture jechuudha. Kitaaba kana kan barreesse isuma mataa isaadha. Eenyu? Iyyaasuu jechuudha. Hiikkaan maqaa isaa immoo Iyyaasuu jechuun hiikkaan isaa hiikkaa maqaa gooftaa keenyaadha. Iyyaasuu Iyyeesuus tokkumadha. Qoricha jechuudha hiikkaan isaa. Egaan Iyyaasuun erga Museen du'ee booddee raajii saba isaa hin gaggeessaa turedha. Museen akkuma beeknu seena abbootatti jechuudha. Inni galaanaa Eertiraa saba kana ceesisee gammoojjii Siinaa keessatti sababa cubbuutti qoraawwateen akka biyya kana hin dhaallee taasifameera. Inni karaatti du'ee jechuudha. Kana booda bakka Musee bu'uudhaan saboota kana kanaaf galaana guddaa ceesisuudhaan itti aanes immoo dachee kana aangalchuudhaan lafa hiruudhaaf kan muudame raajii ta'anii jirudha. Isa kanadha jechuudha. Iyyaasuudha. Kana booda kitaabicha keessatti kanneen dubbataman dubbichi guutummaan isaa kanuma Iyyaasuuti. Kan barreesses kan dubbates isumadha jechuudha. Kitaabni kun boqonnaa 24 kan qabudha. Qo'annaadhaaf akka salphaa ta'utti bakkeewwan gurguddoo sadiitti qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Kan jalqabaa boqonnaa tokkoo ta'ee boqonnaa 12tti barreeffamee kan jirudha kitaabuma Iyyaasuu. Boqonnaa tokkorraa kaasuudhaan hanga 12tti kanneen barreeffaman waa'ee Museen erga du'ee booda ajaja Waaqayyo Iyyaasuudhaaf kennedha. Museen egaa galaana Yordaanos gahuu gaheetu kan inni du'e. Kana booda erga inni du'ee booda Waaqayyo Iyyaasuudhaan maal jedhe abbaasota kee duukarraa Musee duukarra kan hin ture si duukaas nan jira waan ta'eedhaaf jabaadhu saboota kana gaggeessi kana ceesisi galaana ceesisi ittaane gamoo Yaarikoo akka inni jisku booda saboota kanaadhaaf biyya kanaan seenee akka inni dachee kana isaaniif qoodu jechuudha. Kan biraan immoo Iyyaasuun namoota gara Iyyaarikootti erguu isaallee kitaabni kun kutaan kun ni dubbata. Iyyaasuun namoota lama filuudhaan jechuudha maal taasiseera akka isaan deemanii Iyyaarikoo ilaalaniidhaaf. Iyyaarikoochoon kanaanidha. Deemanii namoonni sun akkamidha? Mootiin isaanii akkamidha? Jireenya isaanii akkamidha? Mo'achuu dandeenya moo hin dandeenyu kan jedhu mee deemaa ilaalaa kottaa jechuudhaan namoota lama filee ergeera. Kana booda namoonni kun gaafa isaan magaalaa sana seenan dhuguma akka isaan saba addaa ta'an ni beekaman. Kana booda ajjeesuudhaaf yeroo isaan ari'an baqachaa ba'an jechuudha namoonni kun. Iyyaarikoo gamoo keessaa osoo hin bahin gamoo Iyyaarikoo jechuun baay'ee namoonni balballi seensaa jechuudha namoonni baay'een giddi dhiibanii kan cufanidha. Gamoo sana osoo hin bahin Re'aab kan jedhamtu naannooma sanatti mana ijaaruudhaan ejjaan kan bultoo qotuttee mana ishee seenanii kana booda isaan dhoskitee
yeroo jarree kun fiigaa dhufanii namoonni lama siin seenneennaan seenaniiru. Amma garuu seenanii nyaatanii ba'an, nyaata nyaatanii kunoo amma ba'an jette. Haala kanaan isaan dhoskitee deebisee isaan galchiteetti. Ra'aab kanaaf isaanis waadaa galanii boodas gaafa Iyyaarikoo dhaalan dubartitti kanallee gara ofiisaanitti dabalaniiru. Waa'ee kanaa kitaabni kun nutti dubbata. Israa'eloonni laga Yordaanos ce'uu isaanii. Lagni Yordaanos kan lakki akkuma laga galaana Eritiraadha. Dildilan qabu, akkatti ce'amuun qabu. Garuu Waaqayyo raajisaadhaan namoonni taabota Waaqayyoo baatan seenanii dhaabbiroon isaan dhaabbatan galaanni bakka lamatti cituudhaan jechuudha. Saboonni Israa'el guutummaa isaanii ce'aniiru. Waa'ee kana kutaan kun nutti agarsiisa. Gamoon Iyyaarikoo kufuusa. Gamoon Iyyaarikoo jechuun teekinooloojii sanaadhaan baay'ee guddaa kan ta'edha. Garuu osoo meeshaan qabaatin saboonni Israa'el aangoo Waaqayyo qofaan ajaja Waaqayyo kenneen guyyaa ja'a al tokko tokko naanna'anii gamoo sanatti. Guyyaa torbeffaa al tokko gaafa naanna'an gamoon Iyyaarikoo caccabe lafatti nam'eera jechuudha. Kana booda saboonni kun itti nam'uudhaan mootota Kanaan mo'aniiru jechuudha. Kan biraallee namoonni Gabaa'oon Iyyaasuun asosobuu isaaniillee kutaan kun nu dubbata. Namoonni Gabaa'oon sobuudhaan uffata ciccitaa uffatanii dhufanii nyaata goggogaa fudhatanii dhugaatii qodaansaa baay'ee one kan ture jechuudha. Waan akkasii qabatanii caammaa ciccitaa gochuudhaan hin dhufanii namoota baay'ee fagoo irraa dhufnu jechuudhaan nama dhiyoodha. Ammooti beekaa dhimma kanaaf haala kanaatiin Iyyaasuudhaaf sossobuudhaaf yaalaniiru. Bargiitti isaaniif hin milkoofne. Waa'ee kana kitaabni kun kutaan kun nutti himaa jechuudha. Kutaan lammaffaa immoo boqonnaa 16 kaasnee amma boqonnaa 22 kan argannu Kanaan qomoo Israa'eloota 12 qoodamuu isaa kan ibsudha. Egaan Kanaan jechuun guyyaarraa dachee Israa'el kan jennudha. Waaqayyo dursee Abrahaamiin maal jedheera? Dachee kana dhaala dhala keedhaaf nan kennaa jedhee waadaa galeeraaf. Abrahaam kalaadiyoon Uur irraati gara Kaaraan deeme. Kaaraan waggaa 14 jiraatee booda gara kamitti? Gara Kanaan dhufeera. Kana booda gaafa Kanaan dhufu lafuma tokkoon qabu ture. Waaqayyo garuu maal jedhe? Lafa kana dhala dhala keedhaaf nan kenna kan jedhu kana waggoota 400 booda Abrahaam waadaa Abrahaamiif gale kana Waaqayyo gaafa raawwatu saboota Israa'el qomoo 12dhaaf qoode. Egaan qomoo 12 kanneen jedhaman seenaarratti akkuma barreeffame tarii yoo deemtan ni beektu. Abrahaam Yisihaaqiin dhalcha. Yisihaaq Yaaqoobiin dhalcha. Yaaqoob immoo maqaan isaa Waaqayyoon gara kamitti jijjiirame? Gara Israa'elitti jijjiirameef. Innaa qomoowwan 12 kanneen jennu ijoollee Yaaqoobidha. Yaaqoob ijoollee 12 dhalcheera. Ijoollee dhiiraa jechuu kooti. Isaan kana qomoo Israa'el 12 kanneen jedhaman. Isaan kun gara Gibsitti bu'anii saba guddaa ta'uudhaan yeroo deebi'an Iyyaasuun Kanaan kana maal taasise? Hunda isaaniidhaaf ni qoqqoodeef jechuudha. Bargit garee Lewwii kanneen jedhaman isaan lubootadha waan ta'eedhaaf lubaan lafti hin kennamu. Isaan kaanidhaaf garuu qoqqoodee Kanaan keessa isaan qubachiiseera. Kutaan xumuraa immoo boqonnaa 23 kaasee 24 kan jiru dubbii Iyyaasuun dubbate kan xumuraa saboonni kun waaqayyoodhaaf ajaja akka isaan qaban yoon isaan ajajaman waaqayyoos akka inni isaan gargaaru yoon isaan didan immoo dhahumsi waaqayyoo kan isaan eeggatu kana gorsee kan xumuraa dubbii dubbatedha. Akkasumallee du'uusaa awwaalamuusaa kan isaadhaaf kan dubbicha Alaazaar boqonnaa 28ffaadhaaf 4ffaarratti ni arganna jechuudha. Kitaabni kun kanumaan goola bamaa bal'inaan kitaabolee kan dubbisuu dandeessu. Kitaabni lammaffaani kitaaba qondaaltotaadha. Qondaaltota kan jennu meesaafinti kan jedhu Gi'iziidhaan. Afaan keenyaan kan biraa bulchitoota jechuu dandeenya. Kanneen bulchan, kanneen bitan jechuudha. Namoota akkasidha qondaala kan jedhamani. Kitaabni kun qondaaltota bara Iyyaasuu irraa kaasee hanga bara Saamu'eel Israa'el bulchaa turaniidhaaf kan moggaafamedha. Kanachuun maal jechuudha? Barreessaan kitaaba kanaa raajicha Saamu'eelidha. Isa kana Saamu'eel gara fuuldaatti eenyu akka ta'e ni ilaalla. Iyyaasuun saboota Israa'eliidhaaf dachee kana qoqqoodee erga isaan jiraachisaa ture booda ni du'e. Yeroo inni du'u akkuma Muusee, akkuma Iyyaasuu, akkuma isaa namni biraan saboota kana kan gaggeessu bakka hin buuneef ittiyyuu akkasumatti ijaachaa turan. Innaa yeroo baay'eetti cubbuu adda addaa hojjechaa turaniiru. Saboonni kun jechuudha. Waaqayyoodhaan ni gaddisiisu cubbuu isaaniidhaan. Kana booda waaqayyo gaafa isaanitti gaddu maal taasisa? Dabarseetu harka diina isaanitti isaan kennaa ture. Innaa yeroo kanammoo deebanii maal ta'u? Gara waaqayyootti deebi'uudhaan ni boo'u. Waaqayyoon kadhatu. Waaqayyoos gara laafessa waan ta'eenaaf qondaalaa yookiin immoo bulchaa tokko isaaniif kaasuudhaan kara bulchaa sana
diina isaaniin jalaatu boojii sana jalaatti isaan oolchaa ture jechuudha. Haala kanaatiin takkaa yeroo isaan oolchu waggaa 20 booda ammas deebi'anii cubbuu biraa hojjetu. Ammas harka diina isaatti kufu. Yeroo kufan ammas hin boo'u, immaan dhangalaasu gara waaqayyootti. Kana booda waaqayyo ammas qondaala tokko yookiin immoo bulchaa tokko isaaniif kaasuudhaan ammas sana jalaa isaan oolchaa. Ammas waggoota muraasa gajaajilan booda ammas cubbuu biraa keessatti kufu. Ammas yeroo isaan kufan waaqayyo maal taasisa? Dabarsee isaan kenna. Akkasuma otuma ta'an jechaadha naannoo qondaaltonni 13 ta'an saboota kana keessatti bara kanatti ka'aniiru. Innaa waggaansa naannoo waggoota 300 kan turedha. Waggoota kana keessatti qondaaltonni 13 kitaaba kanneen tarreeffaman jechuudha saboota kana geggeessaniiru. Maqaan isaanii as tarreeffamee jira. Warreen viidiyoo ilaalan kun haala salphaadhaan barreeffachuu dandeessu gabateedhaan jechuudha. Warreen sagalee dhaggeeffatan immoo sagalee dhaggeeffachuudhaan waraabbachuu dandeessu. Garuu yoo dandeessan garuu viidiyoo osoo ilaaltanii baay'ee bareedaadha. Asirraa barreeffachuudhaan baay'ee salphaa waan ta'eedhaaf. Maqaan qondaalaa yookiin bulchaa jalqabaa Gootooniyaal jedhama. Waggoota 40 bulchee. Gosti isaa gosa Yihudaa keessaadha. Waa'ee isaa iddoo kamitti arganna? Kitaaba qondaaltota yookiin immoo matsaafa kan jennu boqonnaa 3 lakkoofsa 8ffaatti arganna. Kan 2ffaa Naa'ood jedhama. Waggaa 80 bulchee. Gosti isaa Biniyaam keessaadha. Caqasni isaa bakka inni argamu kitaaba qondaaltota boqonnaa 3 lakkoofsa 15ffaatti ni arganna. Kan 3ffaa immoo Semeegaal kan jedhamu waggaa 40 kan bulchee gosa Biniyaam keessaa kan ta'e. Kitaaba qondaaltota boqonnaa 3 lakkoofsa 38ffaatti ni arganna. Kan 4ffaa immoo Dibooraa fi Baarqidha. Waggaa 40 bulchanii gosa Niftaalem keessaadha. Kitaaba qondaaltota boqonnaa 4 lakkoofsa 1 hanga 6 kan jirutti ni arganna. Kan 5ffaa immoo Geedewoonidha. Geedewoon waggaa 40 saboota kan geggeesseera. Inni kan dhufe gosa Minaasee keessaadha. Seenaan isaa immoo kitaaba qondaaltota boqonnaa 6 lakkoofsa 11ffaatti galmaa'e ni arganna. Kan 6ffaa immoo Abimelekidha. Abimelek waggaa 3 kan bulche gosa Minaasee keessaa kan dhufe. Waa'ee isaa kitaaba qondaaltota boqonnaa 9 lakkoofsa 22 irraa kaasee barreeffamee jira. Kan 7ffaa immoo Toolaa kan jedhamu waggaa 23 kan bulche gosa Yisaakor keessaa kan dhalate. Seenaan isaa kitaaba qondaaltota boqonnaa 10 kaasee barraa'ee kan jirudha. Lakkoofsa 1 irraa kaasee dubbisuu dandeessu. 8ffaan immoo Iyyaa'iir jedhama. Baroota 22 fi waggoota 22 kan bulchedha. Seenaan isaa kitaaba qondaaltota boqonnaa 10 lakkoofsa 3 irraa kaasee barreeffamee ni arganna. Kan 9ffaa immoo Yooftaa'ee jedhama. Waggaa 6 bulchee seenaan isaa kitaaba qondaaltota boqonnaa 11 irraa kaasee barraa'eera. Kan 10ffaa immoo Ibsaand waggoota 7 kan bulchee gosa Yihudaa keessaa kan dhalate kitaaba qondaaltota boqonnaa 12 lakkoofsa 8 kaasee seenaan isaa barraa'ee ni arganna. Kan 11ffaa immoo Eeloomidha. Inni kun waggaata 10 bulcheera gosa Zaabiloon keessaa kan dhalate kitaaba qondaaltota boqonnaa 12 lakkoofsa 11 irraa ka'uudhaan ittaanii barraa'ee kan jiru ni arganna. Kan 12ffaa immoo Abdoon jedhama. Waggoota 8 bulcheera gosa Efreem keessaa dhalate qondaaltota kitaaba isaanii boqonnaa 12 lakkoofsa 13 kaasee seenaan isaa barraa'eera. Kan 18ffaa kan xumuraa immoo Soomsoonidha. Soomsoon waggoota 20 bulchee gosa Daan keessaa dhalate seenaan isaa kitaaba qondaalta boqonnaa 14 kaasee barraa'eera jechuudha. Egaan qondaaltonni isaan kun 13 isaanii isaan kan yemmuu ta'an kitaabni isaanii kitaaba qondaaltota jedhamuudhaan makkuma isaaniidhaan kan moggaa'edha. Kitaabni kun boqonnaa 21 kan qabu. Qo'annaadhaaf akka salphatutti immoo bakka gurguddoo 3tti qo'atuu ni dandeenya. Kan jalqabaa boqonnaa 1:2 kan jiru kutaa jalqabaa goonu. Inni kun Israa'eloonni oolmaa waaqayyoo irraanfachuu isaaniidha. Waaqayyo kana hundumaa isaaniif taasisee gammoojjii Gibsii keessaa deebi'ee biyya Gibsii keessaa isaan baasee gammoojjii Siinaa keessaa galaana Eertaa ceesee boodas galaana Yordaanos ittaanee gimbii Yaarikoo caccabsee kana hundumaa isaaniif raawwachuuf dagachuudhaan cubbuutti kufaa turaniiru. Boqonnaa 3 kaasnee amma 16tti immoo cubbuu isaanii yeroo adda addaa kan isaan raawwatan. Waaqayyo dhiisuudhaan waaqa tolfamaa. Isarratti waan tan gaafa isaan raawwatan waaqayyoos immoo dabarsee harka diinatti roon isaanii kennu. Qondaala tokko roon isaaniif kaasu. Guutummaan isaanii seenaa qondaaltota amma kana tarreessine kana qabatee kan argamudha. Akkasumas waan isaan raawwatan dabalata kan qabudha jechuudha.
Boqonnaa 17 kaasnee hanga xumuraa hanga 21tti immoo ammas waa'ee cubbuu arganna. Waa'ee xaawatiiwwan miikaan kan hojjechiise akkasumas immoo Israa'eloonni ijoollee Biiniyaam ijoollee sanyii isaanii dhukaa hojjetan wal loluu isaaniidhaaf kan fakkaatan kitaabni kun qabatee ni argama jechuudha. Kanaaf salphaalumatti kitaabni kun ilaaltota haala kanaatiin qo'atamuu ni danda'a kan jedhudha. Kan sadaffaa immoo kitaaba Ruutidha. Isa kana har'a ittiin fufnu sa'aatii keenya gaheera waan ta'edha. Kutaa itti aanuun qabannee kan dhiyaannudha kan ta'u har'aaf asumarratti nu haga'u. Kaabbaa sagalee kanaa kan ta'e Waaqayyo abbaa keenyaaf galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kutaa itti aanuun hanga deebinutti nagaa Waaqayyo isinitti gaafatama.